Baay'ee sin jaa. Mucaa kana jaartii barbaadaaf. Tokko naan barbaadina. Tokko ijaan qaba, ija laman qaba. Ila waliin dhabin nuti. Mucaa kana barbaadaa badhume. Ila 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 waliin dhabina nuti. Hayi hordoftoota koo, akkam jirtu? Nagaa keessan? Ani nagaa kooti. Jira kunoo suuqii saaqee. Hundaafuu ijoolleen eegada prank irratti jedhe dhufaa jiru, as na bira suuqiidha. As geenya jedhani prank baay'ee namarratti hojjechuun jaaladhu, garuu qo'i dhufaa jiru waan ta'eef zimmi jedheetan adagaa isaan kaa'an serious waaxa dhufaa jiru waan ta'eef. Ilaa dhufaa jiru kenna. Mul'atu. Nan dhossa, nan dhossa, nan dhossa. Dhufaa jiru. Miti kotota. Mar'uma hin qabnu kasuma. Rakkoon qabu. Rakkoon qaba. Inni dheeraadha silaa. Wayyaa. Taa'e. Isuma dheeraa irra taa'e. Ati dheeraadha silaa. Isuma taa'e. Itu nama callu. Ati silaa mee malatti. Dheerinni. Dhuguma ati akkamiin agartaamina. Dhugaa waaqa jiru. Biraazarii tokko fakkaata, mucichi dheeraadha qomatiidha. Miti. Dheerate na caalee maqallaalli ni naafu me'anii. Rabbi itti irraa fatee. Qallaalli ni naafu. Innaa duratti innaa xiqqummaa isaa akkatiin gattuma mataa keessa. Akkamiiti warra hojii hin qabne gisee tokko tokko asumaaf achi tas naanna'a. Ta'a. Warra hojii hin qabne akka. Hojii hin qabda isin haadha, nuti iddoo meeqatti tokkunnaa achi kaannaa as kaannaa. Taa'e kaa ta'u. Maal dugdaan kutte kaa warra hojii hin qabne itti warra kiraayii kan fakkeessite maal yaa hunda dandeettii. Dhagge kaa. Hojii. Busy si goone moo? Nuti hojii hojjennaa waan. Busy si goone? Rakkoo qabu. Egaa akka manaa miti, buna nama danfisuun hin jiru nu biraa. Hojiin akka hojiin jalqabnedha. Hojiin jalqabne. Biyyo. Biyyatti galtee haftee sila. Yookiin yuutuubii seeraan hojjedhu siin jennaan jettee. Egaa haalumatu mijanne beektaa malee, namni jechuun hojii hojjechuu dhiisuu barbaade osoo hin taane haalumatu mijanne beektaa. Yoogaa. Haala ammoo abbaan mammi jeessa kan hin jedhanii kun waan deddeebiin ta'a, bilbila qabattee sisa deemta, waan waan ta'u yaadii dhugaa. Waan naan galle jiram. Hojii isin hojii hin qabdanuu jedhe. Maal jechuu yaadde? Waan naan Kana galle. Fakkeenya Oo, namni hojii malee akkamitti ga'a? Hojii Maal jechuudha? Hojii waa. Hojii hundumtuu hojiin qaba, garuu yeroo tokko tokko hojii ta'anii amma yuutuubii ta'u viidiyoo lama. Busy si goone na fakkaata. Miti. Yaa rakkoon qabu, dhugaa shaayii irratti ni kaa'u. Miti waan tokko hin barbaadu. Tokko Dhugaa shaayii sun lafa. Waan tokko hin barbaadu. Isa kana nama takka baanu waan goote. Akkami akkas jechuufis immoo bittinnaanaa ta'u aaraa nooru. Anillee sallee na beeka, namnuyyuu nama jibbuu hin taane yaa jechuun nama siqisumaa biraatti badeessu. Lakki mee meeti warra hojii hin qabne nuun jette. Lakki rakkoon Itti qabu. deddeebiines na fakkaata. Si deddeebiines si salachaa natti fakkaata. Raaba qaba shaayii nama qofa. Lakki lakki, waan tokko hin barbaadu. Hin barbaannu. Waan tokko hin barbaadu, baay'ee galatoomi. Rakkoon qabu, bakka taa'e rakkoon qabu. Bakka hin deemne na rifa. Ammeenyatti fudhachuu isiniif miti, ani isaaf miti kan inni isiniin jedhe, ani yaaduman namni hojjechuun baay'ee Hojii ammaa nuti ilaallu. Hojii hin qabdanu, dhuguma hojii hin qabnu, garuu hojjechuu hojii hojjechuuf itti deemaa jirra. Lakki Hojii hin kaan. qabdanu nuun jette. Kanaafuu ka'u waan ka'u waan walitti walitti sobamoo hojii qabdu hojii qabdu. Amma hojii dhabee tattee nu Isin arrabsaa. warra hojii hin qabne jettee. Lakki kan namni tokko ana mammaa dhuftanii miti, isin gara feetanti butaana nan galchu, ani hunda dandeessu namni na beeka. Dhuftanii miti. Miidiyaa. Amma warra hojii hin qabne naa jette. Isin illee hojii hin qabdan kaa'ee dhuguma hojii kan fillan naannafani dadhabbii mee dhugaa saaqee hojii akkas naannaaf waaqa. Hojii warra hojii dhabuu beektaa mee sim jettee kan nuun jette nu arrabse. Dugdaan nu goota yaa obboleetta ta'e yaa. Dhiifama nu godhe. Hin deebina mee yoo Haara taa'a. Gammaddu. Hin deebina. Wannooti booda immoo ishee takkaan nu godha jechuudha. Hin ariifanna. Haara taa'e. Lak lak. Rakkoon qabu. Hin ariifanna. Booda hin deebina garuu. Abboo dhiisi taa'e. Booda hin deebina. Amma hin ariifanna. Rakkoon qabu. Booda. Hin deebina bakka Maqaa galatoomi. rakkoon qabu amma sanii. Galatoomi baay'ee. Haara. Hin deebina hin ariifanna xiqqoo. Hin ariifanna. Rabbii koo. Haara achi deebi'a ta'a. Hin ariifanna xiqqoo suu beektaa bakka geenyu geenye deebinu wayii jira. Suma dubbisuu qabdu malee. Suuruma mee as gorree barnuti malee daandii malee malee. Rakkoon qabu haa ta'u ammas ta'a taa'e taa'u taa'e. Dubbisuu dhufne jennaan. Bakka taa'e rakkoon qabu. Hin ariifanna waan biraa miti. Isa jettee fi miti. Bargee Isaa fi miti. hojii bara. Garuu maalumaaf Sannaa teessan waan hojii akkanatti bara dabalatan. hojii. La ani sin abaaruuf miti garuu ammayya ta'ees hojii bara isa jedhuuf malee waan biraatiif miti ta'a. Wayinee hojii bara jechuun jirta ammas. Maal taate? Maal dammaadha? Indee? Waan ajaa'iba. Nu arrabsuuf immoo barri nurra bane eeyyeen baana. Obaatan maal irraa fuutuu miti anan isaan bira dhuftan baa'uun baatu garuu. Maa balbala dhaabbattee nutti fitaree. Ani ammayya. Hojii baraa jettee akka nama eenyu siraafachii wayii nu gochuu jirta amatu maal taate buleetii tiyya maal taate? Kamitti haasoftu? Hojii baraa? Barri nurra bane eeyyeen. Barri Gara nu qoosaamoo? Nu qoosaamoo? Kolfitaam isaan nu qoosaamoo? Nu qoosaamoo isaan kolfitaam? Bagan jedhe. Bagan jedhee Hojii qabdu. akkasuma. Maal bilbila akka kattachi nama hin qabne magaalaa walisoo keessa too finfinnee ta'e haa ta'u. Kaa hojjedhaa hojii hojjedhamaa eenyu caasaan dhuman jedhe. Isoo buufattanii mana jira. Ilaalachaa dubbadhu yaa boleetta kiyya ilaalachaa dubbadhu sin jechuu jira. Ilaalachaa dubbadhu amma mana kee dhufee waan taane si dubbachuu hin barbaadu. Jechuun kan mana kee jira waan ta'eef kanuma dubbachuu hin barbaadu. Akkana na arrabsuu hin Dammeedha. qabu. Mana ofiitti nu galchite. Maqaan Kun dubbachuu. Lakki mi'aan amma hojii hin qabaatin hojii hin qabdan akka ormaatti nu arrabsaa jirta akka ormaatti nu arrabsaa jirta yaaddeerta waan dubbatu si galee garuu Namni maal qabu? maal jechuu Hin beektanuu nuun jedhe. nurraa ban nurraa ban Kanuma erga asitti isin arge waan Bari nurraa ban Amma achi na inan. bari narraa bani dhugaa Engadis gara olii sana minnik minnik godhatu maa. Bakka Hojii akkanuma. hojjedhaa mana. Har'a minnik minnik isin godhu miti. Boru hojii isin barbaachisa. Maal jechuudha? Ahaa, uffanni goota citatiin ergitee hojii qabdee. Biyyaan garaa keenya. Nama hojii qabdee rakkoo hin qabu. As ilaalladha. As ilaala. Kaameraa jira. Kun fedhaa xachiise ganaan isin boocisa beekaa surmaan waan baay'een dubbadhe. Ani mee nama biraan lafti taate maal taate dhibee naa kan akkanatti kan nu Isin hin ta'in isin arsoof dhidhiibdu fa'iin jedha. Yeen inni na kolfisiise. Lakki biraan humna ol arsite yoo nan aaree akka waan ta'e na godha. Hojii baree akkamii akka ormaatti na arrabsitiin jedhama dhugaa rabbi. Qallaalisitti hin mufanne. An piraankiis nama irratti hojjechuu baay'ee hin beeku. Gin har'a yaaleera. Hin hojjetin namarratti waa. Na ani piraankii namarratti hojjechuu hin beekuyyuu gin tasa hojjedhe na kolfisiisan gidduudha. Mucaan nama kolfisiisa dhenga. Keessi maal harkaa citti jennaan. Argitee ta'e Ani ganaan adagaa kaayee boochisa baqa serious adagaa ofitti fidee hin tuttuqu surumaa xinneessee eeni. Anyways, mee maaltu sitti agarra? An baay'ee naare dugdaan na cite naa sin warra hojii hin qabne naa jettu. Dhugaa waaqayyo baay'ee rifadheesi. Bakka naatti daddabaltu baay'ee naatti. Gittu gaatuma maarree maarree. Yoo namatti dhaga'ama kan naa kana namaan jedhan karaa nuti itti yaadne nutti dhufte. Haati eebbaa gaaf tokko na waamteet yoo man si waame naan jette balbala irra geesse. Kanaafuu akka sana waamee deebi'eetan waan hojii hin qabdanis ni jedhee. Waan hojii hin qabne jettee dugda Juwi nama godha Itoophiyaa keessatti. Biraankiidha waan ta'eef malee sila baay'ee ulfaataadha. Waan gochuu hin dandeessan. Harka kiyya hin deeffanna harka keenya hin deeffanna. Hin argattan. Nan argattan. Daawwattoonni ishee dhaggeeffadhaa layyoon irraan kaffalatiin ani. Hin ilaalla. Chaanaala ishii seenaa masii tuub kan jedhu subscribe godha. Kuna Galatooma baay'ee sin jaa mucaa kana jaartii barbaadaaf. Tokko naan barbaadina. Tokko ijaan qaba, ija laman qaba. Ela waliin dhabin nuti. Mucaa kana qofa dhaabadhu bee. Ilaa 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 waliin qabinaa nuti.